Afaan bantees naa teessa. Kaaree obboleessaan kee biratti hin deemtu? Obboleessaan kee biyya guutuutu irraa fudhata. Ati maaliif irraa fudhachuu sodaatta? Maal irraa fudhatan? Hayyaa, waan maallaqa irraa fudhatan gaa. Bar qabeenyi obboleessa kiyyaatis qabeenyuma kiyya. Garuu immoo an takkaa itti dhaqee hin beeku. Mee haya eega naan jetteefu niin dhaqaa waan nyaannu mana keessa hin jiru. Wanta kan jirtu. Sumuuni takka. Mana kee deema. Sumuuni takka hin jirtu. Wanta kan jirtu. Haa egaa meerumaan dhaqee rabbi jee gaa'ee du'aa godhe. Rabbi irraa si haa milkeessu harka kana jabaata. Anaaf harka jabaata ammoo ambaaf harka laaffata. Mee dhaqeetu maal irraa fidaati? Baay'ee taate. Taa'i. Obboleessi kiyya takka mana jiraa bee? Naa migaanee. Mee deem dubbisa. Asan san keenya akkami? Nagaya. Nagaya. Fayya. Maal hajamtee ammas? Gaani beektaa miti yaa obboleessa kiyya an si malee nam takka hin qabu ummaan teenyaa fi abbaan keenya. Dhaabi dhaabi amma. Nam takka hin qabu isin nam tokko isin keessaa jiraachuu hin danda'u. Qabeenya harkatee jiraachuu hin danda'u. Sanii miti gaa obboleessa kiyya maal seete an obboleessuma keetii miti. Isinuma kafirraa namuree firraa nafa geesse bar. Yaa bokka. Dalagattanii mana keessaa hin dalagattu atis kunoo. Dhalattee ee hanga jirtu hin dalagattu. Obboleessi kiyyaas harkatee jettee obboleessa irratti rarraatee bultii obboleessaan hin qabattu. Ifii teetiif danda'e jiraadhu. Maali? Yaa bootaa rabbiin anumarraa jijjiiruuf ta'aati. Hay sirraa jijjiiru hoo? Sangama isaatirraa rabbi sirraa haa jijjiiru. Jijjiirama kee ni fadhaa bar. Laakiin hojjetteeti ka jijjiiramtu malee akkanuma lafaa kaateetuma dhuftee waayuma naa kannii maallaqa naa kannii maallaqumaaf na barbaaddanii. Aboo yaa obboleessa kiyyaan harki rabbii bal'aadha. Mana keessaa waan bishaan itti dhuunu hin qabnu. Kanaafuu waa xiqqishu akkuma qarshii 500 takka naa kammee. Mee dhaabbu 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 bilbila abbuu jira dhaabbu mee. Waanuma nu dararan isaa. Hello. Ee bareedaa jimaa babbareedaa irraa fuudhi kaa. Naafis kuma saahiba kiyyaafis kuma. Mucaa dhufe sanis 500 fuudhiif jimaa 500 fuudhiif isaafis. Yaa ogaa bee qarshuma 500 illee taatu naa kanniin jee. 500. Ee. Maraataadha 500 kan si kan. Eessarraa fideetti 500 si kanna? Yaa oo saahibban keetu jimaa kana afeertaa miti. Saahibban kiyya harka wal irraa qabnaa bara. Faraqa addunyaan anaa bitaaf isaanii naa bita. Ati maal naa godhe? Anaa fi ati bar fi hiddaa fi foonii fi dhiigaa bari Hiddaa fi foon taanus ati mee ammaan tana yoo dalagatte maal qabdaa dalagadhu. Haa gaamii akka rabbi godhe rabbumaatu. Si erga miira. Qarshii 50 asii fiddee dhuftu. Maallaqa jira jaartiin si ergeetta. Maallaqa mana jira. Hin jiru maallaqni mana? Hin jiru ee. Ay maallaqni eessa? Yoo hin jiraanne dhaabi anaaf beekaati yoo. Maallaqa mana jira jaartiin si erga. Oh. Tana lakkaawwadhu isaa bahu 50 siif taate 40 moo 50 yoo. Yaa mareeda. Baajaajiin korin ammaas akka baxraanummaa baajaaj kortee deemta amma tanumarraa baajaajiin korin. Yaa qarshii 40 tummaan. 40 tana daabboo 15 itti bitadhaati edana bula. Ganamaas ittiin hojii babba'i. Tunuu sira kuttee deemme. Yaa waan inni itti jiifadhu illee hoo. Maal jiifattan? Furnuma sanuu gizeen bitan. Yaa obboleessa kiyya ani gizeen laal. Humna guddaa Gizeen kana fuula isinii qabdaa kanne jettee. hangaan isan bira jiru Hai. haatimaa na hayxan ni beeytanii akkana gootan. Qarshii 100,000 meeqa na ficcisiiftanii mana keessatti hin dalagattanii. Maana dalagdan as turtanii nan darinaa har'aan booda natti hin dhufin. Du'aan du'arra wal agarra. Gaafa duunee wal agarra malee dhuftanii as hin darinaa. Kanna kanna nama jaartii. Misroo. Maa kun addarraa tasaa? Yaa mee odoon hin dhaqu siin jooti dhaqinaan jettee Ayyee. mee tasaa itti dhiisiiti. Sumuuni takka irratti hin kennine inuu haxax godheen na ari'e. Akki gootu narraa himi dukkaanuma irraa mee liqii nuu fuudhu. Wayi liqiin nurra guuttee ani hin dhaqu dukkaana atummaan deemii dhaqi. Tummaan dhaqee dukkaanni kun si beekan egaa liqii tana ta guuruu jirtu ati deemnu liqeeffadhu halkan eedanaa kana bishaan dhuynee rafnuti. Bakka akkamiin godharee liqiin guuttee natti hin kannanii galgala kana bishaan dhuydee bulta bakka irraa si fiduu hin qabu liqiin nurra guuttee. Alhamdulillah bishaanis Namni imaana qabu bishaanis garaanuma guuta. Halkan eedanaatiif waan du'u boru deemeetiin carraaqachuun qabaanis numa seenime. Nagayaame. Nagaya alhamdulillah egaa rabbi jee nagaya maati. Maal islaa maaltu maal ta'e eessaa dhufte? Baabaa kiyyaatu bar ganda ollaa keenyaa kanaa namni takka du'e bakka abbaa firoo dhaqii dubbii arafichiisaa takka itti himnaan jeeti maallaqa san kabaatii dabreetis sirree irra jira fidii hojjeeni. Ee maallaqa jammaataa gaa kan baatii dabreetis narra jira. Garuu immoo dalagaan hin jirtu jammaanni kunis afuushaanis namaan hubatu akkamtu mala duuba. Garuu dafii ariifachiisaadha dubbiin dafii galmee maal maal yoo jira beekte. Aboo ani fiifuu jiruudhaaf du'eetiin jiraati kottaan awwaalaa jeen anuu. Akkasiin jaani. Ee kai deemi itti himi afooshaa namaan beekne tana ajaa'iba bar ajaa'iba afooshuma tana keessaa oliin ba'an maal naa godhan deemi narraa. Maal ta'ee naasanta? Maaliif hin haasoftan maali humnooti jiruudhaati kan nu jajjabeessite obboleessa kiyyaa garaa jabaate tana jidduudhaati afooshaadhaa humnooti baatii dabartee fi maariyyoo fi nama du'ee jiraati kottu awwaalii fi kottu maallaqa fidi mashaqqaa rabbii tana arkeetiin jiraati jiruu tanaa jibbeetiin jiraati yaa rabbii keessaa na baasi duuba akkamiin godhaa wanti tiyyaa bareedduu tiyya. Obsa kaanii obsa ni wal jiru tana. Obsi obsi dhugaadha obsaan warrooman jecha jechaa turan. Barbaadeetiin firraa namni gaa jammaata keessaa is bahu hin ta'uuti. Namni namaan tola. Mee maallaqa san firraa laaleetiin geessee taasisaa sanis dhaqee akka malaa godha. Hanga sooma jiru nu bilcheessi kaa. Ah, yaa Fattah yaa Razzaaq, yaa Ali yaa Karim yaa Allah. Yaa Rabbi gaa. Miskiinummaan tun tarkaanfii nu fuute obboleessa kiyyaa taatu garaa jabaate. Humaa yaa Rabbi ka garaan jabaanne sun. Na milkeessi gaa. Maadii mamma sheekaa maal jee? Ah! Kan dhabees nu markataa miskiinnis yaa ililli jannataa yaa muuza masloo lagaa jee. Ee maadii Jaapoon. Akkana haa Rabbi. Duuba gaa wanni ajaa'ibsiisee ta'u obboleessi kiyya alagaadhaaf ni ta'anii hin beeka. An yeroon dhaqutti jaartiin isaa haxaatu na gooti. Isaa gabbeetti isaa haxaatu na godha. Qarshii shantanfaa afurtanfaa rakkadha. Kanaafuu harki rabbii bal'aadha. Anis harka rabbiitiin afadha. Obbolaa akkanaa ifirraa waraabi dhageeffadhu. Maqaa obboleessa keetii balleessi haasofta. Obboleessi kee arjaan akka isaan jiru. Arjuun maali qabaa barni hin beeka. Anatti immoo arjoomuu wanni siimu jiru maali? Hin dhageenyu sirraa. Dinquu xiqqaadha obboleessi kee dinquu xiqqaa. Yaa'u dinquu xiqqaallee ta'u dinquun amala isaan qabu kun amala badaa qabaa. Anaa kana waata kanatti kalluu waan isiniimu jiru maali? Obboleessa kiyyaa bar bar foon kiyyaa akkamitti maqaa irra kaa? Piraanki nu godhu jira. Awwan irraa deemaa mee. Nuu miti tana. Isinis akka isaati. Ifirraa waraabi. Mee isinummaa isinummaa yoo qabaattan qarshii shantam shantam naa kannaa mee. Dalagadhu boo dalagadhu nyaadhu. Shantam shantam na kannaa. Kanni nu dalagadhu nyaadhu deemiti. Hawwa dalagadhee nyaadhu numaan danda'ate. Obboleessa kee maqaa isaa balleessu nuti shantamman tana maa hosa kannine nu arrabsitaa nu Alagaa arrabsitaa. maal gaafata? Ati isa kanatti. Obboleessa keetu akkasii. Maallaquma keenya nu arrabsuu feeta. Ati isa kareette. Ee jenne. Gaaf meeqa mar na cinaa dhaabbatee waan haala gaafu. Deema dibbee isaa tuma. Anis ammoo dibbee tiyya. Rabbi tumuuf ta'a. Gaafa nyaadhu obboleessi kee dalagatee fide. Gaafa fuula kiyya dhaabbattan numa dhufa isinis inninis. Garuu immoo awwaan dabreen beeka akka keessanii hin ta'u. Akka isaatis hin ta'u. Yoo ifta dafte ifanni si deemi. Deema ayamee. Haa deema deema. Deema deema. Takka tanaan na dhuftanii ammas asin gizeen mana kiyya natti hin dhufin asin ijjee deebitaniiti ammas bilbilaan jaarsi kee deebi'ee ammas jaarti kenne mala adda addaatiin na dhuftanii isinis mala baafachuun akka chaayinaan moobaayila adda addaa makiinaa adda addaa koobbii fiddutti aboo nageetti maaluma dumaashii akkanaa yaa rabbi dumaashii akkanaa naan kanneen hay dumaashii maallaqa barbaannu waan nyaannu hin qabnu hay na akka naaf hiisan ajaa'iba yaaboo eessaan dhaqa ameerikaan duraa dhaqa moo tanneen eessaan duraa dhaqa ameerikaa dhaqu daranuu nan dhiisanii dhiisi. Karaa Soomaaliyaatiin deema Maqdashoo guddoo akkasii magaalaa baddesan keessaan ta'aafu. Jiruu tiyya akka balleessuu fadhan ani amma akkanumatti ilaalee harka jiruu tiyya tana balleessuu fi akkamiin inni nyaatee dhugee nuti nyaanneen dhiine beekeetiin jira jechuudha. Dhaaphoon beekaa fi. Sirri jirta jaarsa kiyya ammaan tana waan bareedaa fidde. Ayyee. Isaa miidhumaa ishee kiyya. Hello, Dumash maal jettani? Hotu laa obboleessan kee Usmaan fi inni akkana hojii taa'u jirruuti cal jeeti hotu ta'e kafana fidiiti waladhu. Ee. Ayi. Bakka anaaf fidee dhufa dhiisi kafanaa fi hunda ruuzaas re'ees fideetiin dhufa abshir. Dafi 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 kafana fidee hotu. Haya bakka anaaf jira abshir abshir. Hayyee. Uummata kijiba. Kottu mee kottu abo. Hanyi nu gagaa obboleessa kiyya kana dafnee awwaalamu. Awwaalamuu qaba. Kottu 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 kottu. Akka gaariitti awwaalla. Akka gaariitti jajjabeessi. Umaa fi isin. Jajjabeessi. Mata kan godhu obboleessa kiyya kana. Amma Maali maali maaltu haate? Anna ana taphattanii akkanatti hamilee na cabsitaan. Sitti taphachuu otoo hin taane dhaga'i. Wanni guddaan waan ati taate firraa si baruudha. Tuujii muka keessa kaa'e firraa laali jaal. Ati na awwaaluuf otoo hin ta'in jaartii tiyya dhaaluu dhufte. Guyyaan addunyaa irra jiru maal naa goote? Du'eettee silaa irraan tanaati. Kafana na bittee re'ee nama nyaachiftee. Asi dogongortee jirta. Amma ani maalirraa hin jaartii ta'e dhaala. Anis jaartii numa hin qabu mana numa hin qabu. Dhaga'i an miidhamaa yaada sammuu keetiitiin miidhame takka. Kanaafuu obboleessa kiyya ka'ina irraa deemi. Hayyee. Ka'ina irraa deemi. Arraan booda Waan takka hin gooneef. arraan booda laal arraan booda kiyyaa mitiiti. Fuula kiyya hin dhaabbatina. Ni duutaa mi kudhan duutuu Aalii firan qabu ani. Kana waan Isii tana obboleettiin kiyya jaartiin kiyya obboleessi kiyya tana irra solloyxee as hojii geenye. Oggumee qaanna dhukkubaatee hakima na geessa jedhaan si dadhabee amma du'a kiyya irratti fiigaa dhufte obboleessa kiyya Kadiir Sayyid hayyuun keenya qaata fixe dubbii uffata daaree affeelladhu affeelladhu nyaadhu isii. Ka'ina irraa deemi. Affeelladhu nyaadhu. Arraan booda nani mati qabrii tiyyarra hin dhaabbattu. Qabrii tiyyarra hin dhaabbattu. Qabrii teetirra hin dhaabbadhu. Deem karaa carqisee haa godhu. Deemi. Miskiinni gisee xarra godhatu xarraqummaa beektanii. Wanni mala kana malee yaada kana baase si galee amma amma laal maallaqa hin qabnamchiis bikka irraa hin harkadhe siine rabbi fuudheetuma oofee oofee dubartiin na tolchee meerkuu meerkuu miliyoona meeqa gurgureetu cinaa isaatis kanneeti kiyyaa fudhadhee baankii murteessu amma booda hiyyummaa fi miskiinummaan kottu obboleessa kiyya kaabee kan jalaa abaatu akkamiin kana kaynuyaas kay kay Bareedaa jimaa babbareedaa irraa fuudhu haa. Naafis kuma saahiba kiyyaafis kuma. Du'aan du'arra waan agarra.